Ashaama, akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi kabajamtoota maatiiwwan miidiyaa Kiilolee? Guyyaa har'aa odeeffannoo wayitaawaa ta'e qabannee jirra. Turtiin keessan hamma dhuma qophii keenyaatti nu waliin haa ta'u. Hidhattoonni waamicha nagaa zoonii giddugaleessa Gondar fudhatanii leenjii deebisanii dhaabuu galan akka jedhanitti, mootummaan naannoo Amaaraa waamicha nagaa godhameeniif uummata badiirra gahee misoomaan beenyaa akka kaffalan carraa uumeeraafi. Hirmaattota leenjii haaromsa kanaa keessaa ajajaa 10 Shaggaw Darajjee, rakkoon ani karaa dogoggora seeneen uummanni nagaa yeroo dheeraaf akka hin arganne taasisee akka ture hubachuu isaanis dubbataniiru. Kana waliin naannichi waamicha nagaa fudhachuun leenjii haaromsaa eegaluu ibseera. Kunis namoota badiirra gahee misoomaan beenyaa akka kaffalan carraa akka kenneef dubbataniiru. Rakkoon nageenyaa guddina naannoo sanaa gufachiisuu qofa osoo hin taane uummata irrattis dhiibbaa akka uume eeraniiru. Jireenya nagaa gama misoomaatiin deebi'ee uummataa fi mootummaaf beenyaa kaffaluuf qophii ta'uu isaanis ibsaniiru. Itti aanaa itti gaafatamaa Biiroo Nageenyaa fi Nageenya Naannoo Amaaraa Obbo Barrihuun Mangistuu akka jedhanitti, waamicha nagaa fudhachuun akka deebi'an waamicha rakkina keessa galan karaa dogoggoraa taasisuu keessatti gaheen maanguddootaa fi abbootiin amantaa biyyaa guddaa ture. Mootummaan naannoo Oromiyaas waamicha nagaa warra ammas karaa nagaa filannoo taasisuun gara jireenya nagaa deebi'uun barbaadaniif banaadha jedhani. Itti aanaan bulchaa zoonii Gondar giddugaleessaa Obbo Alaamirroo Abarraa akka jedhanitti, hidhattoonni leenjii haaromsaa xumuranii hawaasatti makaman yeroo gabaabaa keessatti leenjiin akka jireenya nagaa eegalaniif ni taasifama jedhan. Waamicha nagaa mootummaan naannichaa dhiyeesseef deebii kennuudhaan aanaalee godinichaa garaagaraa keessaa qaamni hidhatee 700 ol seenuu isaanii itti aanaan bulchaa kun himaniiru. Leenjii haaromsaa kanarrattis hojiin hubannoo uumuu gatii nagaa irratti akka hojjetamu hubachiisaniiru. Egaa dhaggeeffattoota keenya, qophii keenya guyyaa har'aa asumaan golobnaa. Turtii gaarii qabaadhaa, galatoomaa.